Waami. Akka waan akkanaa qunnamnullee Rabbi nuu himee jira. Akka immoo injifannullee nuu himee jira. Wanni amma isin odeessan kun nuti nutti haarawaami. Rabbiin ummata kana ni gargaare. Gizee hunda Nabi alayhi salaatu wassalaam akkana nama ajajan. Wa in qaamat alqiyaama wa biyadi ahadikum fasiila. Odoo garriin afuufamte. Ati unkura wayii ka bunaa, ka baapayyaa, yoo maangoo, yoo habaqaala waan jenni beektamii unkura si waan kana dhaabuu deemu dhaabuu jiru. Boolla qotamte ka ati waan kana keessa dhaabuu deemtu qiyaamaa iyyitu dhageesse garrii uu jedhu. Dafii waan san dhaabii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silaa qiyaamaan iyyite ani maal hin godha kana eenyu ganaa isii nyaata jettee lafatti hin darbini dafii dhaabii jedha. Maaliif? Akkam goona yaa argama Rabbi iyyaa jirti garriin iyyaa jirti. Waan kana dhaabuu maal faayidaa qaba? Ati hujii eegaltee xumuri. Si galaam? Hujii eegaltee xumuri ati. Wanni sirra jiru kana. Eenyutu irraa nyaata, eenyutu irraa dhugaan dalagaa teetiin. Hujii eegaltee xumuruu qabda. Abdii murattee lafa darbuu hin qabdu. Yoo garriin gara UN kanaan garriin afuufamu. Jaarsi dullachi sun garrii afuufu. Hin baaragin ati. Hin baaragin. Waan harkaa qabdu itti fufi. Garriin tun harka namaa hin jirtu. Tun harka namaatii harka Allahaa jirti. Namni yeruma muraasa xaaxxaata jira. Namni hundi marfamaadha. Wannuma keessa jira. Illima keessa dhiichisu jira. Nuti amma bara leencuma shiboo itti ijaaran. Shibuma san keessa naanna'u jechuu malee waa tokkolleen harka keenya hin jiru beeki abbaa. Amriin hundi biyadillah. Haguma Rabbiin haada sii dheeresse achi deemta malee haanni kee harka Rabbiitiin baane abadan. Masii gala afaan Oromoo kun. Haanni kun xiqqoo si dheeresse malee harka Rabbiitiin baane haanni kun. Masii galee harkisuu yoo fedhan haanni kun hanganuma waa xiqqishuma takka. Yoo odoo ati habaqaala unkura dhaabuu deemtu garriin iyyite dafii dhaabii jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Amriin mu'minaa ajaa'iba jedhan. Ajaban li amri mu'min jedhan nabii sallallahu alaihi wasallam. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran lahu. Amriin mu'minaa tuni na ajaa'ibdee jedhan nabii sallallahu alaihi wasallam. Namni mu'minaa kun waan Rabbi qooda isaa kenne qooda Rabbiin nama kanaa kenne na ajaa'ibee jedhan. Jiruu duniyaa tana keessa wayta jirru namni kuni rakkoo fi bal'oo gaddaa gammachuu abadan irraa qulqullaa'uu hin dandeenyu. Duniyaa sanarra waan jirru rakkoonis ni jirti, bal'oonis ni jirti. Gaddis ni jira, gammachuunis ni jira. Jiruma duniyaatu akkana. Guyyaa tokko ilmoon dhalattee itti ililchina. Guyyaa tokko shafaa taatee ammoo shafaa si haa godhu jenna. Guyyaa tokko karaa kanarra xiiq jennee makiinaa aruuzaa cidhaa karaa kanarra oofu. Guyyaa itti aanu immoo makiinaa janaazaa oofu. Akkanumaa beeke duniyaan dachiin tanuma nutis kanuma. Amriin mu'minaa immoo haala kana hunda keessatti haala gaddaa haala gammachuu hunda keessatti amriin mu'minaa khayruma jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee qajeellotti dhaggeeffadhaa. Yoo wanni nama gaddisiisuu fi wanni nama yaachisu namticha kana tuqe ni obsaa jedhan. Khayrii taateef jedhan. Hadhaa san mi'atti jirjiiri. Hamtuu san gaariitti jirjiiri. Wanni isa tuqe haa ulfaataadha beeku. Sabrii kanaani hadhaa san mi'eesse. Gadda saniif harka hin kennine, hin kufne, hin fashalle. Gaddi sun rakkoon isa muude sun isa jilbiibbachiif. Injifatee bira dabre. Khayrii taateef. Yoo khayriin isa tuyxe immoo waan nama gammachiisu argate shakara fakaana khayran lahu. Hoggasis maal godha? Alhamdulillah jee Rabbi galatoonfata khayruma taateef. Namni biroo yoo nama mu'minaa malee namni waan kana hin qabu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama mu'minaa qofaa qaba. Namni garii yoo balaan nu buute Rabbi namatti hin fedhini wanni nuti hin feene nu tuyxe namni sabrii dhabee hizaabarra hammaatee. Hanguma harkaa qabullee Rabbi wajji wal nama lolchiisa. Balaan hogga nama bu'u. Maal ta'ee duraanuu balaa bu'e, balaa balaarratti daballe jechuudha. Yoo waan gaarii arganne immoo ni baxaraan. Shukriin hin jirtu. Akka nama waan kana ufii fide, akka waan wanni kun tolchaa harka keenyaa ni baxaraan. Hoggasis sharruma taata. Kheyrillee sharrii goone, sharrillee sharrii goone. Miskiina amma si galaa hundi. Namni muuminaa immoo akkanaa miti. Namni duniyaarra waa jiru waa lama jidduu jira. Gaddaa fi gammachuu jidduu deemna. Isinitti hin farrisuu beekaa. Ani nin haasawa malee ammuma an haasawee jecha balaan isini buutee rakkattan jechuudhaaf namni gariin qalbii qabu. Akkana hoogganaafi. Miskiina. Amma sii galaa. Feetu jaaladhu, feetu jibbi, duniyumaatu akkana. Gaddaa fi gammachuu jidduu jiraanna. Amma sii galee maali falli kee? Gaafa wanni nama gaddisiisu dhufe dawaan isii obsu. Gaafa wanni nama gammachiisu dhufe immoo Rabbi faarsu, alhamdulillah jechuudha. Tooftaa teenyaa miti, dandeettii teenyaa miti, gargaarsa Rabbiiti jennee Rabbi faarsu. Jiruu hunda bareeduminaan akkasitti keessa jiraachuu dandeenya. Gammachuu guddoo jira duniyaa tanarra. Nama muumina ta'eef, nama Rabbi ajaja Rabbiitii bule, irra hedduun hojiidha, irra hedduun rakkoodha, rakkoo nuti uumne. Irra baay'een rakkoo nuti xan'eetu nu rakkise, xaxaa nuti xan'e keessaa bahuu dadhabne. Rakkoo nuti tolchine, odoo karaa Rabbi jala deemne, osoo qajeelfama fudhanne jala deemne, dhibbatti hangi tokko wanni namni rakkoo argu waa xiqquma. Gammachuu duniyaa irratti gaaf tokko Jibriili Nabi Muhammad bira taa'a jedhan sallallahu alaihi wasallam. Warri Naayiroobii kun salawaata itti qabu. Akkam jedhe, salawaan inuma jiraami Naayiroobii? Inshaallah. Zamana tokko tokko darasaan salawaata nu dhoorkite jedhanii lolaa turan manguddoon tokko. Amma nuu isin dhoorke? Waanuma ofii dadhabdan nurratti maxxansitan. Gadaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam odoo jiranuu Jibriilitu Nabi bira jira sallallahu alaihi wasallam. Waan Rabbiin Nabii keenya Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Sagalee wahii dhagayan. Sagalee Nabiinis dhagaye sallallahu alaihi wasallam, ta warri as jirullee dhagaye. Sagalee wahii takka dhagayan. Sagaleen tun akkana oli. Ofirraa Nabiillee sallallahu alaihi wasallam ol laale. Namni karaa irraa waa dhagaye san argus arguu baatus karaa san laala. Ol laala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jee Jibriil? فقال هذا باب من السماء فتح اليوم. Sagaleen ati dhageesse tun hulaa takkaatu har'a samirraa baname, hulaa takkaa banamteen beekne. Bati galee hulaa takkaa eega tolfamteen banamin hulaa santu har'a baname jedhanii. Hulaa tanaan maaltu dhufuu ta'a? Gammachuutu dachii tana buute. Gammachuutu Nabii keenyarraan sallallahu alaihi wasallam gama ummataa ilaa har'a naafi ati wajji haasofnu kanatti gammachuu dheertuu ta'a. Santu dhufuu deema. Hulaa sanirraa malaayikaa tokkootu bu'e. هذا ملك نزل إلى الأرض. Akkana jedha Jibriil, akkana jedhe. Malaayikichi kun malaayikaa takkaa dachii tanatti gadi hin bu'intu hulaa takkaan banamiin sanirraa malaayikichi kun dhufee jedha. Dhufee فسلم, السلام عليكم jedhe. Amma namni biroo arguu hin danda'u yoo Jibriilumaa fi Nabi taate malee sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe namni kun? أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة. Ifaa lama gurguddaan gammadi Muhammad. Nabiyyoonni tokko kan argatin si dura suuratul Faatihaa fi xumura suuraa Baqaraa jedhe. Suuraan Baqaraa maaliin xumurame? آمن الرسول ilaa dhumatti jechuudha. Ayata sana ayata laafaan se'e. Ayaanni suni ayata laafaan se'e. Suuratul Faatihaa guyyaa kana keessatti oggu 17 ol qaraa. Suuraa kana suuraa laafaan se'e. Maal jee duuba? Namni suuraa ayata lamaan kana, Suratul Faatihaa fi ayata xumura Suratul Baqaraa kanarraa waa tokko qara'e, waan kana waan qara'eef san argatu malee hin taane. Faatihaa idaatanaaf Faatihaa godhaa jedhanii bar, Faatihaatti qara'aa jedhan. Faatihaa maal dhageessee? Faatihaa kana waan lafan seen qara'i, Faatihaa, Amana Rasuulu qara'i, zikrii godhi. Harfii takka irraa qaraatee waan niyyatti san argattu malee hin taane jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdii hedduutu nu harka jira. Wanni ittiin karaa ceenu, wanni nu ceesisu, waan nama ceesisuu jira beeku. Sinqiin ittiin ceenu, karaa kana ittiin ceenu, bakka amma jirru kanarrallee ittiin ceenu, sinqii hedduutu nu harka jira. Faatihaa kitaabatii fi suura aakhiru Suuratul Baqaraa jedhanii. Inna ma'al usri yusraa. Ayata kana ka jenne alam nashrah idha ishtaddat bika albalwa fafakkir fi alam nashrah. Yoo haalli tokko tokko si mudatu, suratuma alam nashrah kana xiinxalii qajeellotti. Fa'usrun bayna yusrayni idha fakkartahu tafrah. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Usrii lama jidduu yusraatu jira. Jabduu fi laaftuu wajji kaayi Rabbi. Jabduu hunda booda laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Masii gala. Amriin jabaannan laafte. Dukkantii gama bariisaa irra hammaatti jira. Dukkantii halkanii tun hogga bariin dhiyaatte irra cillim taate. Ammoo isii booda maaltu dhufa? Bariisaa dhufa. Qaceelloon laala. Qaceelloon laala. Zimbiloo zaatumaa qofaan asin tattaa'inaa. Qaceelloon laale waan isin jiru. Jiruu tee keessatti, jiruu fi jireenya ati amma jiraannu keessatti si gargaara. Inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jabduu wajji laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Amriin dura jabaatte booddeen sii laafe. Waan ija babaasu hunda laaltee hin sodaatin. Sagalee baatu hunda laaltee hin baaragin. Gocha tokko tokko haa hojjetamu jiruu duniyaa kana gubbatti. Duniyaan sharrii malee kheyriin keessaa godaante yoo jedhaman ni malaa beeku. Yeroo amma jirru kana. Haalli kuni haala ilmi namaa godhaa jiru malee waan Rabbiin godhaa jiru. Karoora ilma namarraa meeqaatu fiixama? Karoora ati kanuma nagayaatu karoorsite irraa meeqaatu fiixa namaa ba'a? Dhibbatti meeqa dalayde jettee amata yogga gamaaggamu. Waan karoorsine irraa maal dalayne yoo jedhamu, wama nagaa kana baala huban meeqaatu fiixa namaa ba'a? Cinaa namni dalagetti nafne beeku. Ka gimmaash balaa ijaniitum akkanumatti waarra diban malee wanni takka hin jiru. Karoorri walaa taquulanna lishay'in innii faacilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah. Nuti ni karoorsina, karoora irraa mormiin qabu. Karoora kana Rabbi qabadheetiin xumuraa jenna. Sharrii karoorsaa yoo oole namni, kheyrinuu cinaa tokko hojitti hiite yoo dhugaa laffaate. Karoora kheyrii karoorsiterraa'u cinaa tokko yoo kheyritti hojitti hiite sitti nafnee beeku. Sharrii tam hojitti hiikuu dandeessu? Hin dandeessu. Waa xiqqishuma dhiibda malee abadan hin dandeessu. Rabbiitu sii ol jira. Laa tadrii la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Waan har'a harkaa qabdu laaliin, waan amma harkaa si qabu laaliin. La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amraa. Waan harkaa si qabu kana booda yaada haarawa, hujii haarawa Rabbiin fida subhaanahu wa ta'ala. Li'annahu Rabbiin muqallibal quluub, wanni hundi harka isaa jirti. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusraa. Jedhu dhaggeeffadhu. Sayaj'alu Allahu, Rabbiin godhuuf ta'a. Eega jabduuti laaftuu. Dhaba booda argataa jira, dhukkuba booda fayyaa jira, rakkoo booda bal'oo jira. Abshir, abshir, rakkoo booda eenyu ka godhu? Allah. Fatanaa mokkoruma ilma namaa duniyaa tanarratti namni mokkoramuufi haala tokko tokko dabarsina malee jiruma duniyaatu tana. Lakkii tunnaan taatu yoo jette gaa odon duunen awwaalamanii silaa achi galgalta jechuudha. Masii gala wanni nu dhibe nama du'an malee way awwaalanii hin awwaalan. Silaa gandi kee achi gandii gartee wanni takka nan tuqin jettee teessu yoo jiraate miskiina masii gala silaa achi gadi galtaa siin jedhe. Achis hin feetu, tanas hin feetu, akkam abbaa keetii si goona nuti. Tun siin taatu sun immoo raamtuu ni dheessitaa usan natti farriftee jette yoo feete. Haya, akkam si goona ta'u nuti? Eessa si galchine? Duniyaan tanaatu isiidha. Yoo sii taate akkanatti, yoo sii taate tana duniyaan hunu. Mattaawaqaa sayyadattee mi iqaama? Yoo sii taate akkatti. Yoo sii taate akkana jedhee gama duubaatii beeku. Ayyoo kaan duydi tokko na dhukkuba biyya tiyeetti galuu fedha na qabii boolisa jee bara. Asii galee yaa baabaa kiyya, duniyaa yoo sii taate yoonkaan duydumaa si dhukkuba malee wanni ati fiddu jirtu. Dhugumaa beeku. Tanaatu jiru jiruun taarkaa qabnu tana. Hin fooyyatu jechuudhaan, hin jijjiiramtu jechuudhaan, oduma nagayaan guluftu saaltotti dhufta. Isfaaltii bareedaa kan oduu fiidu saaltoo dhufta. Masii galee hangam takka jeeqama namni isaa ispiiliidhaan fiigu ga saaltoo dhufe hangam takka jeeqamanii beekta. Kana wanni nu mudataa jiru. Maddi jazar jedhaniini achi shorroysu, as shorroysu, achi fiigu, as shorroysu. هذه هي الحياة الدنيا يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا. بوئيتي غفو في غفات ربي نجي أمبرنو هذا برس أبدي آيات خنا دقيفت سيجعل الله بعد عسر يسرا. إيجا همتوتي ربين لافتو تاسس. Yeroo hedduu amriin takka jabaattee khalaas hogga jedhan fuulaan takkaan banamti. Khalaas taraan tun ta durillee adda adda, khalaas tun dhumatti hoggaati jeen fuulaa biroo bana rabbi. Waa hedduu dabarsinee waa hedduu agarree. Yaa saahiba alhammi inna alhamma munfaraju abshir bikhayrin fa inna alfarija allahu اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكاشف الله. يا نما يا اللي تجيرو، يا نما يا اللي تجيرو، إن الهم منفرج أبشر يا اللي خيخون فرماتني أرقد. شاعر إسلامات كودو شاعر يا نما ركوني تجرتو أبشر ركون تيتون فرمات أرقدتي. أبشر بخير فإن الفارج الله. خير جمد خفرمات لاتو الله سيمي نمليمي خفرمات لاتو ربي خير. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه. يروغري أبدي خطتشون نما جلبي بكيس، أبدي خطتشون نما خفيس، أبدي خطتشون وبود نما ديبس، أبدين كتتين فإن الكاشف الله. خرقو فرمات قدو الله. أبدين كتتين نمني أبدين جرات أبدين كتنان دوتا جيتوات قاموما دعاء تاو نبيتا دعاء تاو دعاء تاو تاو دوت رو دوتي بيت لكن تاو جرت نما نبا بيت دبي كنا أكن أول نبتي تاو جرت أكمو نجران جن نبتي خندوي أبدي ساتو دوي yaada isaa du'e. Namni yaadan jiraata yaada of keessa hin ajjeesin, abdiin ajjeesin, abdii kutattee of hin ajjeesin. Falmar'u إذا قضى الله فاستسلم لقدرته ما لمرء حيلة فيما قضى الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. إيجا جبدوتي لافتو فيدا من صدات غرامرة خوان كان هجة الله. نمامي سلمي توفتاخي الليمي توفتاخيت الليمي دلقى ربي خينيات سبحانه وتعالى. وإذا بليت فثق بالله وارد به إن الذي يكشف البلوى هو الله. يواسي مدة ويمكرم أمني ربي خينيات أبدا. Abdiin kutatin. Fa innal kaashifa Allah, ha balaa namarraa fuudhu, ha dhukkuba fuudhu, ha rakkoo kaasu Allah subhaanahu wa ta'ala. Qalbii wayta Rabbii ufiitti rarraate, wanni hundi harka Rabbiiti jechuu beeyi, Rabbiin kiyya khayrii malee waa hamtuu natti yaadu jechuu beeyi, hoggaa san lubbuun takka amrii Rabbii jala butamtee Rabbi jala deemuun dirqama ta'a. Eega sanii yaada booda furmaataan dhufa, jabduu booda laaftuun dhufa, dhaba booda argataan dhufa, dhukkuba booda fayyaatu dhufa. Guyyaa kan kee gammachuun eegale. على المسلم أن يبدأ يومه بالتفاؤل. خنما إدلة هراني ستي قلوبات. إيه مسكين هذا قال خاك اتبولت ربهم تبيو. guyyaa kee kana ija guduunfattee yaada guduunfamaan guyyaan eegalin, tafaa'ula bareedan, gammachuun waan Rabbi biraa jiruutu tana bira jirurra caala. Harka keetu gabaabbate malee harki Rabbi ni gabaabbata? Maal jetta? Yeroo garii hoggaa qalbiin nama duute, haasawni an akkanaan haasawu kunillee keessumma tayaa beeku. Li'annahu namtichi kuni waan nuti mudanne kana hin mudanne, tanaaf akkatti haasawni toleef jechuullee ni malaa beeka. Akkasii beeka. Akkanillee ni mala. Namni hoggaa rakkate akkitti inni waa mazzanu akka kophaadha. Mee akkasitti illee ilaalin. Guyyaa kana mee gadheeda akka Rabbi beeku bullee haa jennu, Rabbi nagaa nu haa godhu. Rakkolleedha. Rakkoo waan nyaatanii liqimsan dhaburra hamtuuree ni hin jirtu. Rakkoo tanaan bulle. Aarree, lollee, balaa buufne, tirtirree, manarraa lollee baane, yoo feene waraqaa takka katabannee dhaaddannoo goonee magaalaa tana karaa 2, 6, 8, 10, 15n magaalaa tana waliin geenye. Wanni fiddu ni jira? Dhuguma baramee waan fiddu ni jira hiije? Akkas godhatuuf amma waan nuti finnu ni jira? Hin jiru. Rakkoon nuti finne yoo jirti, rakkoo guddoo jira. Rabbii wal uf dhoorkine, mormii goone, faallaa goone, abdii kutanne. Abdii kutachuun gara biroon nama oofa. Guyyaa kan kee gammachuun eegan, tafaa'ulaan eegan, yaadaa fi hiraarii fi gadda firraa darbe. Falaysa lanaa rabbun siwa Allah. Tokkollee khatiir kan nun qabnu Allaha malee. Yaa kadheessaniin baane jalaa Allah, yaa kadheessaniin baane jalaa, nu baasi kulli waan sodaanne jalaa. Dheessanii jalaa bani, yaa kadheessaniin baane jalaa jedha. Namni yoo ulee dheertuu takka fudhatee si dhawuu ka'e, tooftan itti jalaa baatu tooftaa kami? Yoo jala seente, isa jala seente, li'anna uleen sin dhoytu. As jala seennan uleen achi dhoytu. Yoo achi utaalte, yoo akka gaariitti akka si sheereessan saniif qophooyte, hoggaa achi utaalte uleen si dhawuuf hedduu mijjaawe, si shiireessanii siin jee. Yoo jala seente, ijoolleen hoggaa abbaan tumuu ka'e marxoo tana jala yoo maramu, uleen sun hafte akkatti si dhawuu hin qabu. Dubbiin Rabbii akkas. Fafirruu ilallah. Wal geessee shafoon babbanii jiru. Amma sii galee. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi, isin miskiina wallaahi. Zamana dur qaadhimaa ni dheeysan. Amma immoo qaadhimaan akkuma jaartiitii beeku. Qaadhimaa ijaan arguu hin dandeessu dur. Manguddoon tun numa beektii beeku. Amma sii galee. Kana namtichi oduma wal dheeysan, guyyaa tokko karaa rakkootti, karaa baadiyyaa qaqal'aa tokko gamana goruun hin taane, gamana goruun hin taane, achuma walitti bijaan itti utaalee qabe. Miskiinticha wal. Namana jette wal geessee shafoon babbanii, ani si jalan deema, harkaan na tuqin jette. Shafoo jechuun ni beekta, nama wayyaalee nyaattee miilli amma waluma arrabsite malee waan faarsine bara. Dubbiin wal geesse shafoo babbanuun amma isin ni fayyada. Dhugaan baanaa baran biyyarraa baatan, gandarraa baatan, jirurraa baatan, Naayiroobii jirraa mi'am. Hulaan takka. Takkittiin nu hafte hulaa UN ti moo hulaa Rabbii? Tana beeki. Ana kanuma si himuu fedha. Hulaan tun sababaadha. Hulaan amma nuti kajeellu tun sababaadha. Sababaa tana hin godhin jechaan jiruu bara. Godhi waan Rabbi si goose. Laakiin hulaan jabduun ati eeggattu hulaa tami? Hulaa Allah. Lakka rakkoon nutti bal'attuun waan kana hanqisaa akkan deemu. Garaa muratuun bareedaami. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Namni bahara dilii keessa fagaate, daangaa Rabbii cabse, cabsuu birallee dabree fagaate, hoggaa takka takka taa'ee, khalaas, ani tiyya naa dhumatte, aniin kun karaan uf duuba as deebi'ullee waan qabu, waan hin godhe anaa beeka, karaa ufii cufaatiin dhufe, nama duubaa ufii cufaa dhufe, duubaayin ufii cufaa dhufe, karaan as deebi'ullee hin qabu je'ee nama yaaddawe, Rabbiin ayata kana buuse. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Warri daangaa dabartanii lubbuu teessan miitanii, bakka hin fakkaanne dhaabbattanii, waan hin fakkaanne dubbattanii, waan hin fakkaanne hojjettan. Ni beeytamii hiikkatan? Waan hin fakkaanne hojjetuu ni beeytan? Waan hin fakkaanne dubbatuu yoo, waan hin fakkaanne yaaduu yoo, waan himuu sodaatan akkana jedhanii beeku. Waan maqaa dha'uusii saalfatan akkana ibsan. Nama waan hin fakkaanne hojjetu, nama waan hin fakkaanne dubbatu hogga jedhan maal jechuudha? Afaaniinuu waan san juu anni sodaadhaa jechuudha. Galaa maal jeen Rabbiin? لا تقنطوا من رحمة الله. Dogoggora keessan madaaltee rahmata kiyyarraa garaa muratini, an dilii hundaniin araaramaa, gama kiyya koottu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra fagaate san as deebise. Mucaa tokko dirree waan dhufee beeka. Iyaala suuq jennaan gaa ijoolleedha. Iyaala suuq kana haa qaamni hunuu waan qoree baase fakkaata. Ijji tunillee jirjiiramte, fuullillee jirjiirame, bakka meeqa ta dhawanii fi ta cabsan jidduu fuulli jiruun qabu. Wallaahi waan mucaan sun naan jee umritti dhirraama. Sheekha, xiqqoo wajjin haasawe suma kana. Sheekha, yeroon arrifadhu ni beeytaa naan jee. Hin beeku jee. Yeroo nama awwaalanii qabri irratti namni deynii irraa qabdan, namni mogoota nama kanarraa qabdan himadhaa wayta ja'an san, yeroo san irrifadhaa jedha. Maaliifii jee, namni awwaa duraan fuudhin hin jiru jedhe, eenyuun mee hayyama gaafadha jedhe. Mee dubbii tana qajeelloon laale. Wallaahi dubbii akka nama rifachiiftu. Mee an eenyu hayyama naa gaafatanii, namni an duraa waan fuudhin magaalaa tana numa takka tanaan jedhe. Warri akkana hulaan itti cufamu, yaanni isa rakkise, furmaanni isaa garam? لا تقنطوا من رحمة الله. Rahmanni Rabbii irraa garaa muratin. Rahmanni Rabbii harka sheekatis hin jiru, harka kabiiratis hin jiru, harka imaamatis hin jiru, harka nama tokkootu hin jiru, harka Allah. Rahmata kana guyyaa inni sii godhuu fedhe namni si dhorkuu danda'u. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. رحمة ربي سيبني، رحمة وجن دلينا ما أرارمو قفامي، رحمة نجيا، رحمة فيا، رحمة إلماني، رحمة دينك، رحمة نجيا، hundi رحمة ربي. Hulaa Rabbi sii bane namni cufuu danda'u jiru. وما يمسك فلا مرسل له. Hulaa Rabbiin hidhe immoo namni sii bane. Isiniif galaame? Amma ani haasawutti hin jira moo farrisuutti hin jira? Wayin farrise? Miskiina, yoon farrisaa oolee'uu maal isin godhaan? Odoon itti oolee'uu humaa godhuu danda'u beek. Rabbiin an farrisee jecha isin tuqa? Laa. Amantii tanaan deeman. Tawbaan من أبرز المفاهيم التربوية. التي تحفظ روح الأمل. كما ربي توبة ديبيون وان أبدي نمتي هروراي. نمي دوغورا سرا كما ربي ديبيون أبدي رحمة ربي أرقتون أبدي تنا نمتي حرا. هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ربي خطوبة قبل ترى قيبل سن وان إني دلق الإيفما قلوب سن وان سن حجة هندن بخاجة. شفت نما دوغوري دقيقة أما ستها صورة نمني سقالي تون إسا. شفت نما غوچان دوغوري خجيچان دوغوري خإلالچان دوغوري صفو أمتا جبسي ربي سادلنسيسي أمتا سادلنسيسي. شفتي دقيقة تنرى ربي توبة عليه. إن الله يغفر الذنوب جميعا. فول درا وانا كسي ديبو دبي كما ربي سهادي. هولانتم بنا ودول كوابل ليسنون هولانتم شوف ما ديمتي دبي كن هما بين هن شوفني ربي هولاتا هنگا زمن دنيا غدانو جيسوت guyyaa san hulaantu cufamte guyyaa tokko immoo ni cufamte. Gaafa san naafiyatilleen hin jirru warra gaafa san jiru rabbi rajaa isaan haa baasu. Ni dheereyse rabbiin hulaatan odoo lakka yakkinuun nuti cufaa deemanii as deebi'uun mijaa'uu baate hulaan takkittiin duniyaa tan irratti hafte hulaatan ni beeyta. Hulaa takkittii ta'uu baatan. Abbaan keenya Aadam gaafa muka rabbi irraa dhoorge san nyaate hulaatamiin ol deebi. Hulaatamiin deebi. Hulaa takkitii tawbaa tanaan deebi. Ar'allee hulaan takkitiin nu harka jirtu hulaatan. Hulaa tana harka keenyan akka ofitti hin cufne cufti nama duniyaa tana gubbaa jiru akka gama rabbii isaa tawbaa deebi. Rabbi irratti hirkatu hedduu bareeda. Abdii wayta jennu immoo abdii goggoytuudhaa miti. Amma na dhaggeeffadhu qajeellotti. Ija wuli wuli hin godhina. Maal jechuu keessan? Eenyu namni qaama goggogaa bira keessanii qalbiidhaan gara feetan deemtan ni barbaaddattaa kam nama akkasii? Ani fuula namaa qara'a kitaaba fuulaa qara'a. Daqiiqaa hanga as jirtan na wajji jiraadhu. San booda rabbi nagaa isin haa godhu. Isin galee amma isin arge moo hin garree? Waa argee bee istumaaf dhoysitan malee waa argee jira. Amma isin galee hawwii goggoyduu abdii goggoyduu fi abdii jiituu jira. Na dhaggeeffadhu amma kan jedhu. Abdii goggoyduu abdii jiituu. Abdiin goggoyduun odoo waan tokko hin hojjenne, odoo waan sirraa eegamu takka hin goone, odoo muka jiidhaa tokko hin goysine, akkanuma teessee abooyyaadiin rabbi biraan fadis jetti. Amma sii galee fadisillee xiqqaadha dachiin raarii jechuuf jedhan malee rabbi biraan dachiin bal'oodha. Waa haga fadisan qofaami. Maanatu akkitti fedhan rabbi biraan bal'oo jechuudha. Waan tokko odoo hin godhin abshir rabbi biraan bal'oo yoo jedhe maal jedhanii tan abdii goggoyduu jedhanii. Abdii jiituun afaaniin sheeka jecha miilan gama qarree jeenje. Gaafa xaaliyaanni beekta yaa sheekota keenya bira dhaabbadhu yaa sheekota jedha nama qawwee itti qabatee dhufu jiru namtichi taa'ee yaa sheekota keenya boo dhama'a miilan fiigaa afaaniin sheeka jeenje. Amma kun bar sheekumaa uma qaballeessu beeku. Masii galee miilan fiigaa yaa sheekota jette malee teessee ibidda as deemu. Maal jechuu kun dalagaa kun. Oromoon akki jette rabbi rabbi jedhanii karaa keessan ciisanii karaa makiinan deemtu cibte abshir takka rabbiin na baasa rabbiin akkuma nama baasu lubbuu teessan halaakiin jeessi dhoorke bakka kanaatiin hin deddeemin jee. Abdii goggoyduun odoora hin toobanne araarama kajeelu. Osoo waan tokko hin dalayne jannata kajeelu. Osoo rabbittuun amanin iimaana kajeelu. Osoo hin carraaqin horuu kajeelu. Osoo foormii takkallee hin guutin Ameerikaa deemuu kajeelu. Tana isinuu ni beektan akka kofalta gartaa. Isiniif galtee kun. Amma nama tokko hatakka keeziin isaatuun tuqamin humaallee foormillee guutin amata 10 as jira useetu masgiida kana taa'u ni deemaa biyya faranjii dhuguu abbaadhaa bara hin deemu deemuufillee sarara kana seenuu qabu. Tana abdii maal janiin? Abdii maal janiin? Abdii goggoyduu qajeeloo dhaggeeffadhaa bara. Abdii goggoyduu janiin. Abdiin jiituun dalagaa rahmata rabbii qajeelu karoorsa rabbi irratti erga waan sirraa eegamu godhaa rabbi qajeelu tawbattee rahmata qajeelu ibaadaa gootee jannata qajeelu. Tana maal janiin? Facaaftee oomisha qajeelu naggaddee tirfii barbaada tirfii qajeelu. Tana maal janiin? Abdii jiituu. Lamaan kun yoo isinii gale an nagayaa wanni amma dhaabbadhee lallabu kun nagayaa. Namni abdii goggoyduun deemu har'as boruus iftaanis milkaa'uu hin danda'u. Namni abdii jiituun deemu har'as boruus iftaanis ni milkaa'u. Milkiin wal dhabduudhaa beeku. Tokko karoorri isaa akka itti horii argatu qofa akka itti diinagdee argatu karoorsa. Irra laffa'e ni argata innillee. Sii gala ni argata. Rabbiin nama laffa'e tokko na gabsu. Tokko karaa siyaasan itti bahuu irratti ifaaje guyyaa tokko nu argata. Tokko immoo jiruus dalagee jireenyas dalagee ibaadas godhee rabbis kajeele lachuu ni argata. Masii galee dalagaa haa barbaannu. Kajeellan hujiin bira hin jirre zeeroo jedhama. Kajeellan hujiin bira hin jirre soba jedhama. Aqlitti illee sobaa beeku. Aqlitti illee soba. Shari'aa qofaan aqluma ilma namatti illee soba. Odoon nyaanne quufa kajeelta. Osoo bishaan hin dhugne dheebuu ba'uu kajeelta. Dheebuu ba'uuf bishaan dhuguu, quufuuf nyaatu, beela ba'uuf nyaatu qaba. Tuni sunnaa rabbii keenyaatu subhaanahu wa ta'aalaa karaa godhe. Rabbiin Qur'aanatti faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falya'mal 'amalan saalihan walaa yushrik bi'ibaadati rabbihi ahadaa. Nam rabbi wal qunnamtee milkaa'uu feetu ibaadaa godhee rabbittiin sharraysiisin jedha. Karaa kana deemi, karaa kanaatu rabbi si fida. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله. وري رحمة ربي خجل وري خلا ربي خيس الدولي قبساوي وان سرائي قمو قولي رحمة خياني خجل اليجا تعنيتي أبدين إلما نمات برباچسان أبديتو هجين نما خاص جلو نبي فرد أبديتو هجي خاص وان فولدر أبدتو توكوتو قم هجين آسي خاص osoo abdiin hin jiraanne namni jiruutti fufsiisuu hin danda'u. Haati ilmoo luusifu. Mucaan kun guyyaa tokko naa guddatee bakka takka gaya jechuu odoo abdiin qabaanne harma afaan ni keessi. Mucaan kiyya kun amma 7tti 5tti mucaan kee du'a yoo namaan jedhe. Harma afaan ni keessa hin keessu. Abdii guddatee caayaa isaa taa'a jennee waan akkanaa tana beeku. Wanni akka ilma namaa qancartuu jirtu beeku. Namni yoo firii takka dhaabe amatuma 3 irraa nyaata. Laakiin namni miskiina waan akka isa guddisuun nama dhibu takkaa nagara. Qancaraa jedhanii jiruu tana. Lukkuun meeqa haruma dhalattee baatii 3 baatii takka booda qalata. Re'een hoolaan yeruma gabaabaa keessatti gurguratti. Mee nama kana laali ati bakkuma warra dheengaddaa jira namni irra hedduunsaa. Igala wallaahi haadha abbaa rabbi sabrii kennee fi abdii guyyaa tokkootiin nurra sabbaran. Haqancaree kana hunda. Abdii yoo jiraan namni jiraatu hin danda'u. Qajeelloo dhaggeeffadhu Doktor Ibrahim Faqii jedhanii nam tokko maal jedhe? Ahna ahyaana yaghluqu Allahu amaamanaa baaban. Yeroo garii rabbiin hulaa takka takka nutti cufaa jedhe. Maaliif? Hulaa biroo banuudhaaf. Amma rakkoon asii deema. Hulaa nuti silaa beeynu tana yeroo garii rabbiin cufaa jedhe. Maaliif cufe? Hulaa biroo tarra bal'oo banuuf tana cufe. Nuti immoo hulaa cufamte gubbaa dhaabbannee lolla jedhe. Tabanamte san quban qabnu jedhe. Asii dubbiin wal dabarte. Nuti hulaa cufamte karaa akkarraas dhaabbannee. Ammoo rabbiin hoggaa tana cufe duru ta biroo bane. Hin sodaatin. Eega jaarsi kun dhufee keeziin teenya dhaabbattee hin jenne. Hulaa biroo banamee jira naafi ati hulaa cufamte irra wal lolu jirra. Ammasii galee yoo feene hiriira baana hulaa cufamte tana duratti guyyoo jee. Hulaan ammoo ta biroo dura baname. Akkana jee namni kun nama waan ajaa'ibaa jee. Nuti hujii haa dalaynu, haa sossoonu, waan nurraa eegamu haa goonu, furmaata Rabbirraa haa eeggatu. Rabbiin Maryam dhaltee ciiftu وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. انت لأما ديس تغران سيتو بالچوجان afaan kan jedhu beektu. Hundee timiraa sossoosuu ni dandeessi. Hundee timiraa ni beektani miti. Hundee timiraa nuti jilli kun yoo qabne sossoosuu ni dandeenyu bara. Sossoosiin tun maal? Harkuma luli Mariyamati akkanuma jii ta'anii waa afaan nama ka'uun hin ta'u. Akkanuma sossoosuu namittiin deessee dhiiftu ciiftu timira sossoosuu dandeessi. Maal jettan? Sossoosii yoo gaju maal jechuudha? Harkuma kee sossoosi. Wanni bilaashitti argatan hin tolu, hin mi'ooyu. Hoggaa ati hundee tana sossoofte asheeta bilchaate sirratti bu'aa jechuudha. Masii galee akkas godhaa sosso'a. Ruuhii tantee tafaa'ula godhu. Rabbi kadhadhu. Akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti ruuhii tanatti abdii deebifa? Ruuhii abdii kutatte akkamii abdiitti deebifa? Ruuhii abdii kutatte akkamii abdiitti deebifa? Darajaa duratti Rabbi fi kadhadhu. Rabbi ni deebisa inshaallah. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش. دعاء الكرب يعني دعائي يرو ركوت يعني دعائي تنا ربي خلته ربي فرمات سيقول مالك تناتو أبدي نمتي هورا. دعائي أمس نمر ركون تكيستوي الله حكنجي اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناسيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك. نبي دعائي تنا خنت ربي فرمات إسا ولو تانا يا نبي صلى الله عليه وسلم. نبي صادق المصدوق مالي في دوبا نمني أما هو جديد شنتم كريه اللي جراتو مراس كيس. Ani duuba qara'ee furmaatan agarree sheekoo dubbiin ati jettu tun maal naan jechuutu malaa beeka. Akkasiini akka nuti itti dhiheessinee rakkoo qabu. Iyyannaan ati galmeessitu hanqina yoo qabaatte waajjirri du'aan bishaanii tokko sirraa geema. Adreessa kan qabne fuutee waan silaa waajjira bishaanii katabuu qabdu waajjira ifaa goote gubbaa lama biraa taayi. Miskiina wallahi. Amma sii galaa hogguma dura dabdaabbeen ol seenteewu dabdaabeen maal jedhu lama biraa taayi ni jedhu ati eessa fidde waa halimaati fidde hidhinnaa sakaakiru. Sii galee gad deebi'ee katabee ol deebi'e ammas waa cabsite ammas hidhinnaa sakaakiru. Nama mattaawaqaa golomdhachiisee hoggu 5 fi 6 migirishina deebi'ee beekaa beeke. Sanuu eessa deebi'a? Gabaree deebi'a baadiyyaa gabaree mahbar. Achi dhaqee maqaa abbaarraa yoo waa balleeyse achi dhaqee sirreessee dhufa. Ayi ይሄ በኦሮሞኛ ስለሆነ በአማርኛ አንተ ammas galee ammas achi deebi'a. Yaa akhi waajjirri du'aan kun yoo iyyannaan barruun hin sirraawin sirraa qeebala. Nuti barruu barreessinuu fi iyyannaa dhiheessinu hanqina qaba. Yoo niyyaan teenya duutu afaaniin qaraane malee. Yoo abdiin nuti Rabbirraa qabnu hangam takka meenuma haa laallu haanuma qaraanu yoo godhe isaa godhu jechuu yoo ta'e ogguma san baddeewu hin godhamu ogguma san baddeewu. Akkatti iyyannaa dhiyeessineetu rakkoo qaba. إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما. يا رب قام خيت هركك يا القبر نياتي يلي ست دي بي اس خجل يوني جنة الليل ربي سملي وانا نكمل إليك أرفع هركك يا قام خيت يا رب كذبه ربي سني سبحانه وتعالى أتي دوغورك أبدا بدي أسينا ما نجوا أبدا مسيقلي أكسب به خنان قبضو عفو ربي في ديفما بيخي مكران دنيا رتي فتنات تقول أمري دنيا وربي كين يدبرس نبتك أنبيوني اللي جلامو نافئتي قويته كنسر إلى رفنسا يكدل يؤيسي أنبياء ربي خفما بلسي سنلين قرمات جلانا جابو. Qormaanni ilma namarratti duniyaa irratti namuu akka humna san qorama. Haga humna teetiin qoramta. Ammoo qormaanni waan duniyaa أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Akkanuma fatanaa qormaataaf kan dhiyaanne uf seetanii fatanaa hedduu, gosa hedduu. Fatanaan nama garii jimaan qaalawu, fatanaan nama garii midhaan magaalatti qaalawu, የኑሮ ውድነት waan jedhan miskiina amasii gala hanganuma fattanan kana nyaatuma duraa bolommataa, dhugaatii bolommataa, bishaanii hanganaa ol fattanuun ta'u humna hin qabu, ni bada. Yookaan akka inni hin banneef akkanuma namni yuunivarsiitii ijoollee qoranii fi ijoollee kutaa 8 qoran tokko darajaa barnootatti tokko hin nam tokko ka'ee barsiisa nama waan yuunivarsiitii fi kolleejjiidha ijoollee kutaa 8 fi 7 yoo qore maal godhu deemu? Aslan silaa qormaanni wanni godhamuuf maaliif? Akka mucaa ijoolleen tun darajaa sanarraa darajaatti aantutti dabartuu fi darajaa beekumsa isii madaaluuf. Kanuma kanaame malee kuffisuufiimi, ajjeesuufiimi. Gaafa waan inni hin beekne fiddee qortee yoo haa du'u jechuudha. Rabbiin akkas nama hin godhu. Haguma humnatti nama qoran. Ammoo namuu ni qorama. Tana hedduu ofiin hin cinqinaa. Warra fatanaa dabre nu haa godhu jii. Kana eega beeyne, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Fatanaa jira, qormaata jira, bira dabarra. Guyyaa tokko haasawa taati. Akki amma naafi ati keessa jirru kun guyyaa tokko mudannoo fi yaadannoo fi mudannoo ta'aati. Mee guyyaa Naayiroobii turte san maaltu si mudate? Siin jaan gurmaa si dura qabanii. Kana wakkanaabe. Waan himtu akka hin dhabnumaa fi amma tokko. Wallahi guyyaa tokko irra xiqqaan wanni takka keessa kiyya jirtu odoon nyaatiin manaa bahee miskiina hanganuma qoramee beeku. Amma sii gala. Kana maal abbaa keetii irraa himta kana? Agabuun bulee fi wanni waliin qormaataa hoolu. Maal namatti himta kana? Ol waan qaba. Haa ta'u, waan beektu mudannoo fi wanni jiruun amma dabarsinu kun jiruu mudannooti malee jiruu zalaalamii. Jiruun akki amma keessa jirru akka zalaalam nurratti waaruu miti. Waan yeroo takka bira dabarree haasawuu teenya. Amii maal jeenaan jira? Wanni Naayiroobii dhufneef as qubatuufi maal jedhan? As qubatuuf dhuftanii je. Laa, keessa dabruu dhuftan. Maal abbaa keessanii asii gootan silaa? Akkami eenyu akkami qubattaa silaa? Wayi qubatuu dhufnee nuti. Dildila godhannee asir namni biyyarraa fuudhuun ta'u keessumtuu namaan toltu, biyyarraa xiqqoo baqataa uf fakkeessinee. Ni dabarta. Dabruuf dhuftellee tanaaf dabarta. Dabruuf dhuftee tanaaf dabartaa beeku. Taa'uun dhufne beeku. Guyyaa tokko mudannoo akka ta'uuf kanuma. Rizqiin harka rabbii keenyaati. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Namni kun fira biyya alaatii qaba. Maatii isaatu gargaare jechuun ni mala. Sababaan. Kana marazzaqu hoo Allah. Bakka rabbi si dhaabe ni dhaabbata. Abbaan fedhe jibbus jaalatu. Bakka rabbiin hin dhaabbatu je fira feete qabaatus. Hin alaalaniin kanaan rabbiin. Ka firarra jabaa, ka maatirra jabaa eenyu? Rabbira hirkaadhu. Rizqiin harka rabbi. هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Rabbii kanarratti hirkadhu dalag. Khajeel amri rabbii khajeel tattaaffii godhu. Yoo dhukkubni wayii si tuqe, yeroo dheeraa si wajji ture, dhukkubni kun na miidhuuf deemaa, natti jabaate, aniin kun waan fayyaan qabu jechuu qalbiin si shakkite. فقو أملك بالله. Kajeellaa ta'e rabbi irraa murini, rabbii kan kee kajeeli. وارفع يديك بالدعاء. Harka kan kee rabbitti ol fuudhi, booyi, rabbii kan kee kadhadhu. Abdiin kutatin. Dhukkuba ka fidu eenyu? Allah. Ka deemsisu yoo Allah. Fayyaa fi dhukkubni harka isaa jira. خلاص antiyya tana baranan beek injiin. Baranaami bara dheengadallee hin beeytu. Masii galaa gaafan dhukkubsatiin sanillee teen beeytu ati. وكم من صحيح مات بغير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Hedduudha dhukkubsataan baraa gadaa fixe siree irratti. Hedduu namni fayyaan fiigu hadu'e. Dhukkubaa fi duuti walii hidhaan. Galee walii hidhaan. Maali sila dadhabeeti dhukkubsiisifata ajjeesuu dadhabeeti. Haa yarsee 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 booda fuudhuuf itti utaaltamoo maal abbaa keetii godhu. Dadhabee si dhukkubsiise sila dura si laaffisee booda sirraa fuudhe. لا كثير عبادة جبات وللعبادة أثر كبير. عبادة أما نما ربي خين يجبرتني فأنا جبا قبل جروتين صلاة صومني ذكرني قراني أكلتني ولا جفني هذا تأثير جبا لبوتين يرتي خقبو إسخان استغفار دعائي تسبيح ربي خدت أماني خلج جبا دنيا فرقة. وتلك الأيام نداولها بين الناس. دنيا فرقة. yeroo takka oli, yeroo takka gadi, yeroo takka ni injifatta, yeroo takka ni injifatamta, yeroo takka ni fiida, yeroo takka ni khufta, yeroo takka ni ceeta, yeroo takka gabbuuta, yeroo takka ol baata. هذه هي الحياة. Jaalannus jibbinus jiruun tana. Tana dabarsaa deemu. Waan jiruu tanarra nu ceesisu, gama Rabbii nu ceesisu, odoon fashalle milki dubbiin eenyu nama odoon fashaliin haala duniyaa tana dabarsee milkiin keessaa bahe. Qormaanni achi liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa jechuudha. Qaamni ruuhii hin qabne ni jiraata? Hin jiraatu. Jiruun abdii hin qabnes jiruu miti. Odoo abdii wahii kajeellan jiraatuu baate Naayiroobii ni teessani? Maal jedhan? Hin teessu. Maal goota? Waa kajeelaa jirta. Waa abdataa jirtallee. Maaltu si abdachiise hoo? Wallahi namni hedduun illee karaa kana deeme akkanuma namni abaluu faana illee akkanuma guuttatanii deemanii nama hedduu dabree wallahi tiyyallee guyyaa tokko ni taate jechuudha. Akkasii bee abdii tanaan jiraan. Abdii yoo dhaban ammoo ruuhiin nama keessa duuti gaafa ruuhiin duute fitina. Namtichi tiriga kana tolche jedhan. Hoggu 99 dogoggoreeti 999 dogoggoree takka milkaawee ampoolii tana fallan godhe. Akkas jedhanii beek qara ilaali. Siitu narraa arguu danda'a. Hoggu 1099 fashalee takkittii kumaasan ampooliin tun fallan jettee. Abdii gartee abdii kanaatiin deema nama. Waan hojjettu keessatti gufataa ka'aa milkaawaa milkii galmeessaa khasaaraa qofan lakkaawin milkiis lakkaawa. Waan dhabde qofan lakkaawin waan argattes lakkaawa. Milkii qofa bakki itti lakkaawan jannata yoo ta'e malee duniyaa gubbaan jiru. Eessa jira milkiin asirra lakkaawan? Milkii maaltu jira? Way gandi ganda akkasiiti ganda saniimi. Yoo abdiin hin jiraan namni maaliif laffa? Yoo abdiin hin jiraan maaliif ooyiruu facaasa? Amma sii gala taajirri naggaadeen wayita imala deemee maatii sarraa bahee biyya biroo deemee torbaan taa'ee baatii taa'ee meeshaa fidee wayita galu maali abdiinsa? Maal abdateetiin jee? Naggaadichi laffa'u kun meeshaa baharirra bahee samirra bahee laffa'u kuni abdiinsa maali? Tirfii. Tirfii argatu san abdii qaba. Abdii saniin naggaadeen akkana laffaa. Barataan tokko wayita qu'atee qaaxiraawee guyyuu laayibireerii keessa taa'ee odoo deemuu qilleensi fuudhuu ka'e huqqatee maal barbaada deema? Maal barbaada? Qabxii bareedduu barbaada akkasitti ifaaje. Wataaddarri tokko waraan leenji'ee hidhatee qophaawee bakka hunda seenee bu'ii ce'ii bahee wanni akkasitti ifaajuuf maali? Booda injifatu. Galee maaragee. Wareegamatti la kafaleessan maaliif kafale? Injifatee guddatu abdii tanaan namni jiraata. Maaliif dhukkubsataan dawaa hadhaa'uu fi hadhan gaggaa'uu hunda wanni liqimsuuf maaliif? Maal abdatee? Fayyaa abdatee. Maaliif yeroo garii baqaysanii qaama isaa baqaysanii yaaluu waan jedhu? Rabbi balaa nama baqaysan jalaa isin haa baasu. Yeroo garii harka kana muranii, yeroo garii miila muranii, yeroo garii quba muranii, darajaa kana hunda godhan farrame. Maaliif farrame? Nin du'aa farrame? Maal jettan? Fayyaa abdata. Abdii santu kana isa goosise. Gabareen wayita facaasu dachii goggoyduu qotee, aboo dachii goggoyduu shanyii facaafta sheekh keessa teessee eeggattii barjiira. Asii galee biyya faranjii odoo baradoon hin dhufne facaasan. Baradoon irra buutee guyyaa isiin irraa goggoyde mayroon. Baradoon wayii ajjeefti seenee mitu. Gabareen dachii goggoyduutti mishingaa manaa qabu baasee facaasa. Abdiin isaa maali? Guyyaa tokko nin haammadhaati. Kanaan jiraanna ijoollee tiyya, dargaggeessa keenya, shamarran keenya, haawwan, abboota. Kanaan ilmi namaa jiraata. Kanaani ilmi namaa horaa kanaan jiraatanne. Kana bira dheerallee deemuun barbaada. Ambiyaan Rabbii nagaya Rahman isirratti haa jiraatu. Nabi Nuuh amata 1000 guutuu 950 ummata isaa keessa dhaabbatee halkanii guyyaa yaamee lallabe. Maali abdiin isaa? Guyyaa tokko na jalaa owwaatan jee. Amata 1000. Nuti sa'aa 1000 fi daqiiqaa 1000 amma duruu dadhabdanii mi yookaan ani isinitti taasu. Anillee ammoo dhaabbataa jira akkasuma. Masii galee kamtu dura dadhabuu qaba. Amma isin dargaggeessa jedhamtanii duuba bifa kanaan eenyu gowwoomsuu barbaadan? Miskiina. Ifaajee dheertuu san Nabi Nuuh maal abdatee akkasii ifaaje? Guyyaa tokko furmaata argadha. Nabi Ibraahim alayhi salaam ilmoo dhabee gara amas 90 deeme. Nama amas 90 nuti bara amma ni hin qabnu bar tokkichi yoo argamee miidiyaa irra baafnee tokkichi san amas 90 meeqa amata 100 guute jennee wakabaa uumnee ajandaa goonaa yoo feene beeku. Nama amas 90 ilmoo ni kajeelaa nu biratti. Ni kajeelle hin kajeelle khalaas li'annahu hormaanni citee waan jedhanitti beeyna. Hormaanni kun daangaa qaba. Daangaa ofii dabarraan warri saayinsiis akkas nuun jedhe. Namni kadhaluu danda'u ilaa amata 50, 40 wayii 50, 60 hangana qofa dhaluu danda'a. Achi booda dhaluu hin danda'u nuun jedhan. Qaraanee bee akkana qaree namoota. Rabbiin waan fedhe godhaa tana warri saayinsii ni hun dhageenyeewu nuti ka dhageenyelleen isaantu nu injifate. Barsiisatti moromuun hin taatu usnee waan inni jeeqee bane. Amas 90 100 ka ga'u jaartiin umriin isii isaa gadii miti. Jaartillee 80 70 jiru. Mee amma ayyo guddoon takka ama 70 ilmoo deessee dhungatti jechuun yaaddaati. Rabbiin ni dandayaa numa amantan hin beeka. Ammoo dubbiin kun hin ulfaatu. Ilmoo fi namni sun walitti deemu bar. Ayyo guddoo abaabiyyee taataa fi jaan namni dhufeetu. Lakkii tiyyumaa anumaa ta'e yoo jedhan ilmoo namaa fuute wayya. Masii galee dalagaa Rabbiin beeytuu beekee. Eega achi ga'ee guddatee Nabi Ibraahim garaan muranne ilmoo Rabbi irraa argate. Innaa nubashiruuka bighulaamin aliim ilma beekaa sii kenna jedhe. Odoon dhalatin beekaa. Odoon dhalatin beekaa. Qaala abashartumuuni alaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun saa jarana malaayika sa waan akka baasawaa jirta. Basii galee eegan duruu dulloomee fixadhee ilmaan na gammachiiftanii jiru. Dullattiin as utaaltee a'alidu wa ana ajuuzu wa haadhaa ba'lii sheekhan inna haadhaa la shay'un ajiib jette dullattiin mudhii qabatte. Ayyo guddoon achii as utaaltee. Dullattii akkana jirtu tanaa ilmoo dayaa jaarsa dullacha kan ammas wallahi tun dubbii baasaati. Amma ooftanii ajaa'iba fiddan jettee bar dullattiin. Basii galee miskiina ayyo guddoo. Kuni amrii Rabbiiti jedhanii. Kun rahmatullahi alaykum ahlal bayt. Rabbi rahmata isinii haa godhu tun ajaja Rabbiiti waan isinirrallee guddaati. Nuti dhaamsan deemurrallee guddaadha kun. Amrii Rabbiitii, Rabbi biraa citte, ilma isinitti gabaa jee. Deeyse namitti. Asii galee namittiin deeyse. Asii galee. Amriin Rabbi akkas. Ibraahim akkasii Rabbi irraa fuudhe. Zakariyyaan amata dila sanitti Rabbi irraa ilma fuudhe. Innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yahyaa jee. Nuti amma ijoolluma eega fuute amata 2 3, yaa sheekh, ilmoon arganne, malli kiyya maali? Yoom fuute? Amata 2. Rabbi si haa balleessun abaarsa. Yaa boo, ati yoom ilmoo argatuu bira dabartee? Duruu waswaasni dilli kun, maatiin jeeqamtee, muciyyoon uf shakkitee, manni jeeqamee, gurbaan kun, dhiirti tun tartiiban qabdu, yoo dafee ilmoo argatuu baate mucaan kun ija babaasa jettee lubbuun asii galtee, maali jeeqamni dilli kun? Ilmoon harka eenyu jiru? Harka Allaati. Namaa tolcha, namni hin tolcha. Yahabu liman yashaa'u inaasan ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. كثير أبا فدي ديرا جبا، أبا فدي دبرا جبا، أبا فدي والكيس جبا، أبا فدي مون أبينس جبا. ويجعل من يشاء حكيما. yoo fedhe si dhorka. Waan xixiqqoo tanaa jecha waswaasinaa. Namni akkanallee yoo as keessa jiraate, ilmoo waa xiqqishoo maal abbaa kee eessa dhaluu deemta silaate? Amma sirraa turuun kun hamtuudha. Namni gariin ufirraa tursiifna jee ka qabsaa'u hin jiru. Waan adda addaa liqimsi, hin dandeenyu, ilmoo dhugi liqimsi, kaanis khayad. Irra guddaa mushkilaa rakkoo maatii tokko kanaa beek hin barbaadu. Waan Rabbi naa kenne da'uu fedha. Akka wallaahi si wajjin si dhiisee si biraa deemu masii galee faallaa walii hin danda'an. Ilmoo ati danda'e, ati maarro. Amrii Rabbiillee keessa seennee beek, teenyaa mi ta Rabbiillee seennee, teenya finnee ta Rabbittillee qabsaa'uu seenne. Ambiyaan amata 90 dhibbaa fi wahi taa'ee ilmoon Rabbi irraa gale. Zakariyaa, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yahyaa, ilma maqaa Yahyaa sitti gabaa jedhanii. Way ajaa'iba Rabbii jedhan, takka nu qabattee booda jedhan, ilmoon dibu. Yahyaa nabiyyii ta'ee argame. Obsee Yaaqub amata 40 Yuusufii wajji adda bade. Mucaan isaa Yuusuf eega daa'imummaan darbame amata 40tti walitti deebi'an. Takkaa amata 40 abdiin kutan. Namni jaarsi Ameerikaa jiru, ka jaartiin Keeniyaa fi Itoophiyaa jiru. Amma rakkoon maatii hawaasa keenyaa, rakkoon maatiidhaa maali tokko ni beekta? Jaarsaa jaartiin bakka bakka jiraatu. Ilmaanii fi haati bakka bakka jiraatu. Rakkoon hawaasa kanaa maali rakkoon ni beekta? Nama hawaasa beeku beeke. Rakkoon guddoon furmaanni isii ilaa irratti hin argamin maatiin bakka bakka jiraatu. Rakkoon tun deemtee wal hiitee wal dhiibdee bultii meeqa diige. Jaarsi kiyya Afrikaa jira. Anaatu asii achitti waatti erga. Arra ama 9 geenye, ani abdii kutadhe, malli kiyya maalii? Yaa sheekha, fatwaa naa godhii. Isin maal beeytan? Isin bar ustariitu oriitanii ililili jettanii waan hiitan walii hiitanii, namni cinqamu jiru nuyi bar. Namni waa'een hawaasaa rakkisaa jiru nuyi. Manatti illee yoo galle jalaa bahuu hin dandeenye. Tilifoonni achi nu, malli kiyya maali? Isan amma maal jechuun? Miyyoo tun garaa muratte. Abdiin sii kutame qaba. Fala itti namticha kana ofirraa buuftu barbaadu seente. Dhiirtinis akkanu. Nabi Yaaquubii fi ilmi isaa amata 40 adda ta'anii, amata 40 booda qaala udkhuluu Misra inshaa Allahu aaminiin ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا قال يا أبت هذا تأويل رؤياي قد جعلها ربي حقا. أمتا 40 صبرني، مصر irratti Rabbi walii qabe. Daqiiqaa amma an dhaabbadhu kanarra cufa jaarsaa jaartii adda fagaate, abbaa fi ilmaan adda fagaate, haadha fi ilmaan adda fagaate, firaa fi fira adda fagaate. Bara haarawni faranjii kun odoon xumuramne Rabbiin bakka takkatti walitti haa qabu. Rabbiin dandayaadha. Nama ilmaanni adda bahee rakkate, jaarsan adda bahee rakkate, jaartiin adda bahee rakkate. Cufa isaanii barri kun bara itti hawaasni keenya hafaca'e itti waliin qabamu Rabbi nu haa taasisu. Hanga saniif ammoo obsa hin diiginaa, bultii hin facaasina. Nama lamaa ture saahiba kiyya. Nama tokko jaarsaa jaartii tokko. Ilmoo dhabee jarri kun. Ilmoo xiqqoo turte. Namittiin garaa muratte. Gizee garii jaarsaatu dura jarjara. Yeroo garii jaartii jarjara. Gizee hunda namni tokko komatamuun ta'uu beeku. Gariin jaarsatu baafatuudhaaf wixxifata. Gariin ammoo jaartii wixxifata. Ani ilaa ilmoo dhabee jiraachuu hin danda'u jedhanii nuti warri saahibaa hundi odoo boonyuu ni kaasu dadhabee. Odoo namni boo'u. Boo'ee namni dhume. Namni jara san lamaan irra wal jaalatu biyya san hin jiru yoo jennu. Mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Adda bayan ni heerumu. Innis ni fuudhe. Inninis ilmoo argate, isinis ilmoo argate. Afur moo shan isii turre hedduu argate. Jarri kun yoo wajji bubbule ilmoon argatu. Wama xiqqootti waa balleessinee umrii sheenu. Umrii. Dubbii duruusirraa guutamuu bira geesse. Sabbartee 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 xumura geesse atumti diide. Waa xiqqoo si hafe tarkaanfii ta'e. Nabiyyoonni kun akkanan milkaan. Nabi Yaaquubii fi amata 40tti Yaaquubii fi Yuusuf Rabbiin waliin qabe. Amata 18 fi 7tti waliin nu qabuu dadhabaa? Hin dadhabu. Cufa guyyaa irraa guyyaa dooseen tun furmaatatti argatu Rabbi nu haa taasisu. Maatii facaate Rabbi waliin nu haa qabu. Nabi Yuunus kalluunan liqimse qurxummii. Garaa qurxummii fanaadaa fi zulumaati. Allaa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin. Fastajabnaa lahu hanga dhumaa beeku. Aloo aloo jechumaa beeku. Keenya xirri haa qabbalamu jedhanii wani dachiin nuun garagalteef nuutu tartiiba dhabe. Nuu tartiiba dhabe. Yoo bakka nuti irraa bilbiluutu sirrii miti. Aboo xiqqoo qilleensi neetwoorkiin kee rakkoo qaba. Akkas taanee beeku. Rabbii tarabbii akkasillee hin qabdu beeku. Gizee hunda sarara telefoonaan komatiin bakka ofii jirtus laal. Garaa qurxummii keessaa lallabee Rabbiin fi zulumaatiin thalaas dukkana sadi, dukkana halkanii, dukkana garaa bahar, dukkana garaa qurxummii keessaa baasee xarafa darbee fa'arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun bifa haarawaan nama 100,000tti gooban galee ergame. Da'watu Yuunus maa da'aa bihaa ahadun illaa istajaaba Allaahu lahu. Nama du'aayii tanaan kadhate ummata kiyyarraa Rabbiin isaa qeebalu malee hin taane jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalbii qulqulliin, niyyaa bareedduun, laa ija imimmaaniitiin, garaa yaadatiin, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin. Rabbitti haa kennu. Amata kana dila taa'ee milkaa. Nabi Yuunus akkana milkaa. Nabi Muusaan akkana milkaa. Isaa akka malee ta'e rakkoo keessaa Rabbi isa baasa. Isaa bahara moggaa jiru qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun jedhanii. Dhaqqabamne Muusaa kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin najaa bahe. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam amata 13 wareegama kafale Makkatti. Azaaba adda addaa dabarse. Sahaabaan azabame, kuun Habashatti faca'e, kuun Madiina faca'e, jiruun diigame, namni bakka irraa gad taa'u dhabe. Achi booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nasrii isaa fide. Kana of dura qabannee haasawni nan haasa'u kunilleen akka manaama isinitti hin taane. Yaa boo sheektichi kun irraa wayyaadhaa akkana haasawallee akka isinitti hin fakkaane. As fiigii achi fiigii hulaan ati eega nama Rabbiitti amante taate hulaan tee huluma nan haasawu tana. Hulaa tana cabseetiin sarara cabsee waa fidetti illee humaan fide. Hulaa takkittii tana yeroodhaan lash goonee masii galee morma keenya lafa keenya akka haraashii leenjifamtetti. Haraashiin gariin harqoota ufumaaf morma jala qabdii beek, hoggaa harka kennu ufiif jala qabdee irra kaayanii beek, dirqiinii mii beek. Kana Rabbiif gajjuu jechuun maanaan oggoluu qabna. Ajaja Rabbiitiif haa oggollu, Rabbiif haa jilbiibbannu, keessaa qaama fi qalbiin haa Rabbitti uf kenninu. Rakkoon iyyannaa Rabbitti kenninuu hogguma kenninuu shakkaa kenninu. Hoggaa halkan 2 3 bulle dhaynee harkuma keenya fuuna. Naadii isaa bahu waan takka waan qeebalamu garree fidaa waan kiyya. Ufumaaf dinqii jirraa beek. Baadiyyatti roobni hoggaa caame gabareen du'aayii godhaa darasaa jira. Hayyee, hoota wajji goona, halkan salawaata bulu. Ganama hoggaa sa'a 4 goenya qorqorroon qaqaqaqaqaqa jetti, aduun tama kaleessa. Sheekh, wallaahi bilaashuma qaaxilaa harree bullee yaa sheekha, samiin mixaaxa fakkaatti je fiigaa dhufeetu. Aboo maal jedhe? Yaa khasaarama. Wama amma badee wanni sunii beek. Iyyannaan sun amma malkajaan sun ni dalagaa ganaas goota. Bilaash qaaxiraa harree bullee samiin mixaaxa fakkaatti yaa sheekha je ganama fiigaa dhufeetu. Amma iyyannaa teenya san harkuma keenyan galchine. Amma du'aayi Naayiroobii irra hedduun akkana taate, amiin maal jedhan. Iyyannaa har'a galchina, torbaan dhufu ni fuudha. Yoo ammoo waan san faallessee balleessu duubarra kataba. Hin sarratti, wanni sun hin barbaadu. Haqa haa haqamu. Masii galee nuutu dhiichisa waraana baallebbati jedhan nu godhe, asuma karaa lamarrallee bira dabruu dadhabde. Eenyu? Rabbiin. Rabbiin baay'ilama yoom diige? Hin diige. Nuutu Oromoo waan jettani beektaa? Ufii daddabanii ufii daddabneeti Rabbi komatu jira. Ufii daddabnee shari'allee koman. Ufii daddabnee nama akka kiyya haasa'u kanallee koman. Ufiif daddabne. Masii galee yustajaabu li ahadikum maa lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim. Rabbiin du'aayii gabrichaanuma qeebala. Waan inni diliin kadhatiniin, waan rahima firraa muruun kadhatiniin, waan hin jarjariniin ammas. Jarjarri kam yaa nabii jedhaniin sallallahu alaihi wasallam. Jarjarri kadhannee kadhannee waan qeebalamuun garre jechuudha jarjarri jedhanii. Sadii galee waanuma kadhannellee du'aayillee numan goosise, laaqanallee godhee, nama hedduu masgida nyaachisee, Rabbillee kadhachiise, tiyyatuu waan isiin taate hin beeyne jennaan kaaftee sii kaase Rabbiin dubbii karaa qabatee deemaa jiru. Nama hedduun naa kadhatenne, tiyyatuu waan isiin taate waan beeku. Jaarsa tokko jaartiin jalaa duute. Biyya himu, biyyan himu, namti keessa himu, biyyi mangistii. Ana immoo namti keessa beeku. Gaddi aboo kun ufii dulloome, maal abbaa isaa ganaa fuudha jedhanii dhiisan. Dubbii hama dubbii kun beeku. Goojjoo ooyiruu ni beektaa? Isin gabarumaa maal akka jirtan? Akka nama shariifatti. Mixaaxisii fi qamalee eegan turreessu. Maal jechuun maa ussatu? Goojjoo ooyiruu keessatti goojjoo jaalatan kan mixaaxis fa'aan eegan, boqqolloon eegan achi keessa jiru. Namtichi. Halkan taacoroo ni beektaa taacoroo? Taacoroon kunillee walii lamaa beeku. Taacoroo biyya mayriin jirre dachii gogoyduu jala haxaawanii, biyya bukuraa ni beeka, jarri kun ni beeka, akkana mataa dulluu. Dirqiin hammana baya, hammana. San afaan kaayatee halkan sa'a 8 yaa Rab geebar. Waan takka quban qabu, goojjoo keessa jiru. Yaa Rab, doosee tiyyata jala deebisa sana gubbannaa deebisa. Dargaggeessi gaddaafaa kun karaa dabruu dhagaye bara. Yaa Rabbi jaan ganama hogganni dhufu. Gandi hundi yaa Rabbi jechuu jira. Wallaahi xiqqisho bakki deemee amma ganda saniin himanii sodaadha. Ganda himuu fedhu, laga tokkotti cehee intala lama qofa deeyse nikaa godhatee dhufe. Gandi namtichi kun fuudhee akka babbaasaa godhame kun taa'ee haa du'aayii godhu jedhanii dhiisanii beeku. Yaa Rabbi, doosee tiyyata jala deebisan gubbanne. Takkaa du'aayii gara gartee. Yaa Rabbi hin jenne nuti akka namtichi sanitti. Asii galee hin jenne. Hin jenne. Yoo fedhe isaa godhu, yoo fedhe isaa dhiisu. Nama tokko as ture Keeniyaa kana yeroo amma Ameerikaa jira. Yaa Rabbi jee masgiida keessa masgiidni sun kana ta'ullee nuu mala. Yaa Rabbi, yoo taraa tana Naayiroobii na baasuu baatte. Lolaa beeke kun du'aayii miti bara kun. Dee xoorinnas nu goyee. Lola labsuu jechuudha bara kun Rabbi irratti. Yoo taraa tana asii na baasuu baatte. Salaata silaa dirqiinuman salaata. Siitu waa namaa kenna jee aduu har'aa booda sin kadhadhu. Asitti beek. Nama nan beeku qajeellotti isaan naa hime afaan isaanii. Waan si kadhaa aduu har'aa booda namaaf qeebalta jee sin kadhadhu. Namni biroo haa kadhatu. Waliin dhufnee gaafa tokko yaa mee yoo si jalaa dhagaye nuu kadhadhu naa jee. Ani du'aayin inkaaruu jedhe. Akkanaa beeka afaanii wayyu gaada garaa murate. Ani du'aayillee waan inkaaru ati mee yoo si jalaa dhagaye mee ati nuu kadhadhu jedhe. Please, bakki inni itti kanaa jeesuun silaasii himee ni rifata. Yeroo garii yaasiin darajaa kanaan nama geessa. Namni ruuhii waan akkanaa hasaastu yoo isin keessa jiraate, karaan tokkichi karaa kana malee waan hin jirreef gamana deebi'a. Gara Rabbii deebi'a. Rabbi furmaata isinii haa ta'u. Muhaadaraa sana bareechitanii asii wal geessanii haajaa teessan tokko tokkotti Rabbi isin haa ta'u. Nuutun beeyni malee Rabbiin rakkoo teessan ni beeka. Rabbi rakkoo isin haa baasu. Ilmaaniin najaa isin haa baasu. Diiniin najaa isin haa baasu. Ani biyya Naayiroobii kanarraa deemtanii biyya biroo dhayxan jechuu shakkiin qabu. Hoggachi dhayxan akkam taatanii na yaachisa malee ani akka asirraa deemtan shakkuma takka hin qabu. Isin ammoo malumatti baatan dha'u.